Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Adaamaa Rabbitu badhaase hadaa'iqa gannaa asheeta ulama'atiin ka gosa hunda of keessaa ammatu, ulama'a fatwaa, ulama'a kitaaba allafuu danda'u, da'waa qopheessuu danda'u, ulama'a tadriiba ummata dhaloota lafarraa ka'u oomishuu danda'u, gosa hundaan Rabbiin isinii kenne. Ni'maa tana Rabbiin shakkaruu, ulama'a ofitti qabuu, qubsiisa dhugaa san ilmi inni barsiisu qubsiisa jechuun mana namaa ijaaruu caala. Kaayyoon aalimni olii gad deemuuf waa sadi: deemsaan tola, waa sadii teessumaan tola Oromoon duraan jettu. Aalimni deemsaan tolaa, aaqilli deemsaan tolaa, bishaan yaa'ee deemsaan tolaa jedhanii. Aalimni wanni addunyaa keessa naanna'uufi mana ijaarratuuf, konkolaataa qabatuuf, jireenya duniyaa kana jijjiirachuuf osoo hin taane, risaalaa Rasuulli Rabbii duniyaa tana gobbadhiisanii dabran, sallallahu alayhi wa sallam, sallu alaa rasuulillaah, isa san facaasuudha. Adaamaan biyyi yeroo har'aatti ulama'a asheeta gosa hundaan ammatte, ulama'a dhibbaatamaan dhihaatun of keessaa qabdu, ka halqa irraa qabee ustaaza keenya, ustaaza irraa qara'e, sheeka kiyya Shee Yaasiin as jiranii, ulama'an as jiran hunduu anaaf ulama'a, doktora irraa qabee jechuudha. Biyya kana keessatti Adaamaan naannoo Oromiyaa keessa haga deemne keessa namoota beekamtii gurguddaa akka biyyaatti qabanillee, namoota biyya kana keessattillee bu'aa gurguddaa buusaniif seenaa qabanillee walitti ammattee qabdi. Nabi Muhammad ni'maadha. Warri Makkaa ni'maa san waakkannaani Rabbiin naqalahaa ila ahli madiina, warra Madiinaatti achi dabarse Rabbi. Gaafa isaan erga isaan duniyarraa deeman, qabriin duniyaa tana gubbaa Nabi Muhammadiin fudhatte qabrii warra Madiinaati. Guyyaa qiyaamaallee Nabi Muhammad Madiinaa ka'an. Warri Makkaa osoo isaan jiran dhakaadhaan ari'ee warri Xaa'if kuun jennaan Rabbi ni'maa san fuudhee dabarse. Man ni'maa Rabbii waakkachuun ni'maan sun namarraa godaanuu kenniti. Asirratti warra Biiftuu Islaamaa jettaniin, ka amma maqaa isaanii dhooynaan kolfitan kana, dhaabbata guyyaa har'aa sagantaa bareedaa kana qopheessee, sheeka keenya simannaa bareedaa, qubsiisa bareedaa kana nu godhee, namoota firee biyyi tun qabdu hunda bakka takkatti wali qabee, dhaabbanni kun nu haa galatoomu. Ustaada keenyallee Shee Tamaam Qaasim, gaafa miidiyaa Nuural Hudaa keessa hojjetaa turretti, namni Keeniyaa Naayiroobitti Nuural Hudaa gadhaabe keessaa tokko, dameen guddaan Nuural Hudaa kan Naayiroobii ture Shee Tamaamii fi Shee Muhammad Waadoo turanii. Gara fatwaatiinis, gara ilmiitiinis, gara research waa'ee siiraa Rasuula Rabbii nu barsiisuudhaanis ummata keenya bira dhaabbataa turanii. Ulamaa keenya asirraa karaa Keeniyaa kana keessa qaxxaamuran Haaji Abdulqaadir ni beekanii. Biyya san keessatti gara as aanu namni simatee, teessuma qopheessee fi simannaa bareechee, eerpoortii hundatti, yoo eerpoortii Keeniyaa dhayxan Naayiroobii, Shee Tamaam Qaasimii fi Shee Muhammad Waadoon dhabdan achi. Simannaa isaan gaafsan achitti nu godhaa turan, guyyaa har'aa simannaa dachaadhaan galata nu biraa qabanii deebisuu fi qabnaa. Teessuma bareedduu Rabbiin isaanii haa taasisu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Dhaamsi an dhaamuu barbaadu dhumarratti takkittiin: ulama'ni bakka takkatti yoo walitti qabame baadiyaan qullaa hafti, duwwaa hafti. Akka warri Shaashamannee barate tokko, Shaashamanneen naggaadeen isiillee, aalimni isiillee, daa'iin isiillee rihlaa da'waa waan jedhamu beekan. Mallaqa walitti guduunfanii, guyyaa tokko sagantaa qabatanii, makiinaa 30n, makiinaa 50n gizee tokko bahanii, ulamaa Adaamaa, du'aata Adaamaa, abbootii qabeenya Adaamarraallee guyyaa tokko ummata Dabuub, Ustaaz Xaalibuun beekanii isiniin deemuu danda'anii, sagantaa Shawaa kana keessa ummata laa ilaaha illallah, ganda laa ilaaha illallah hin beeyne jira, ummata nama salaatu ajaa'ibu jira, salaannummaan wanni jedhamu duniyaarra hin jiraa jedhu, ummata asumatti ollaa waliin jirru Nabi Muhammadiin takkaan dhagahintu jira. Kun amaanaa isinitti haa tahu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله mara keessanuu, baga wal agarre. Warri Adaamaa sheeka keenya Sheekh Tamaamiif simannaan isin gootan simannaa galataa haa tahu. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم jedha. Rabbi isin haa galatoonfatu. Yeroo wallaalaan addunyaa fudhate kanatti isin ilmii simatuu jechaan waan guddaadha. Yeroo ammaa kana addunyaa kanarratti nama beekumsa qabu osoo hin taane nama beekamtii qabutu barbaadamaatiin jira haqiiqatan. Hattan bira dabree yoo namni aayata wahii himu yookaan waan wahii irraa dubbatu, akkaatama warri asiin duraa nabiyyoota itti cabse cabsuu yaalan, Nabi Muhammadin "أأنزل عليه الذكر من بيننا" jedhanii wayita xiqqeessuu barbaadan, sila nu hayyoota gugurdaa kana keessaa mucama kana irratti Quraanni bu'e jedhan. Yeroo ammaa akkamitti nama garafa beeytanii? Warri social media kun osoo sheekotiin gugurdoon jirtu sheekotiin xixiqqoo waa dubbattii jedha. Maali beeytanii? Rukutuudha, cabsuudha. Kanaaf. Wanni kuni waan laafaa miti waan taateef wanni isin gootan gaafa ulamaa'ni biyya takka qubateetiniin jedhe wallaalatu bada waan taateef ulamaa'iin keenna akkuma lafa kanarra jirtan onlaayinallee fayyadamaa jechuu barbaadan. Hin dhageettaniimi? Onlaayina kana gubbarratti doktora hin beeku namni, porofeesara hin beeku. Si arrabsa jennaan sirratti duula jennaaniin abbaa fedhe mataa gad deebisee irra haasawa. Nama onnee qabutu, nama dhugaan ammootuu hadiisa Rasuulaatii fi Qur'aanni akka bakka gahu barbaadutu arraba namaa san cabsee dubbata malee anbiyoonni hin dhiitamte akkasiimi? Rasuula hilkaantu irraa cabse, ilkaantu irraa cabe, hin falaxaman. Nabi Muhammad ibiddatti darbaman. Namni keenna ka ammaa gariin arrabayyuu waan isa arrabsiisu, waan matama isaa gad deebisu dubbatuu hin barbaadu. Kanaaf waan kana irratti akka xiyyeeffannaan godhamu akkuma lafarra jirru online irratti illee haa yaanu jechaa barbaadeeti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.